वाला थी कि नथे पर आका बुझरा मूर्ति का बड्डू गिफ्ट थी अब सिने नव ब्राई मत नाम बिलो की था पर नव ब्राई मत तानान बिलो का था नमक ना रतर लगा बर्बादान इरुमान लो जतु खाना वासी थे रब के सना वासी ना जाता मकब सी बच्चू डेम थी सिने ततनी रगा बात अच्छी थी पर रगा डन वादो को चुन ले वल्लाह ही ना जा कब सी सार थी वल्लाह न जो योजना ते को न जो योजना ते को तो हम वाले खाना वासी फुटबॉल अब सिने नमक खाना सी आते Mubarak. Wani go to amma bui san se nani mata namu ange irafu de. Kata ba makau je kata ba totali sa wan ni fure kai gurban kun kafalun dan deu. Akete kafalu gona. Kara izni ada ba muka ba. Aye. Mala gudda nyate jira be tama. Aye. E mala gudda na wallahi. E karshi rab basne isa adabna. Aye. La kasi gadim boy. Ko najat den nanin tali tok absi sarti adda. Najat den nanin tali tok absi sarti bri ko marbaduan. Du feji ani wife re di gennan. Oi mu be ta guya sun na mi chakana ka guya du fede me Muhammad. Ega trendi ko ti gelema qaballe se mutan atman. In marbadu bri ko trendi ko te dena makuma me karati makana balle se bri ko marbadu te kapsi fatarti wallahi kapsi fatarti. Ibban dibatti. Isa kana mo kabirati. Isu makana raga raga itta tani na tani kapsi batu ngeta opsine na obra ma tarta wanta te bui bontu 5G ato assalamu alaikum warahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullah opsine tim busa na obra ma tarti ki di biol mu ya sa mu be ankan eshi an kan na nya ti ani saka na miti garo an whatsapp ko saka lesi ka ya sa di mana kana olingal harama man ni ko sirati ki di ni do ga na ma kana ratta raga bar ba da jira By the way, asit. Warra karshi nyatam tankana, warra mana mabraru tani matani. Akuma topiki tika ati guyala mabode, undi saani as bau ka bori kabenya na mayatan. Indagam tani, amman kasina, garu mube, kabadu warra makasin jena kandagatin. Nama ba e jira kasitik arshi miskina kan. Ma la konsa jalan kaba, whatsappi jalan kaba. Warri himatan olgala. Warri nama karara hakakabdan, olgala. Warri hakakabdan, olgala mamadirah. Sari sari bar repat nak. Belok tat Yusuf dan. Halo. Nama sari bar repat on lagal chame. Nama nama kana bona barbadu lagal. Halo. Nambe ka beta. Birri bra kabda, birri bra kabda. Birri kabu yakka ni suda ni tegge tebe embe ka beta wa inama ratti gode. Yakka mali ti meme. Yakka birri sha marani ba ye nya ti achitti le wali ne be beta nambe ka mubarak ani. Samarasa no vidu ndesa. Ha? Samarasa no vidu ndesa. Samarasa la vidu ga la ko sa ni zinjiru ba beta mu garu mujrima mujrima to. Samarasa ni tiduri vinyate. Yolu ku nya ta ko ta ol gala. Mamme wanno jala wolu ka bato wanno jala wolu ka bato ngati su mubarak ko je pano rata je ela asiti wata ko je ifa mamu be akasta anan nam ne kuni baaye spicy gudda la chira wasa kana borce majira to je ogite nya to je chu mubarak daru koy koy nabiya naji ariye adara ke san wan ka bata ma ratti dubadda wan ka bata ma la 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 ya dum ran furu male nam kana ramali betu bakka do fem information ni nabran gayra ijollen ni sudan timiti kabri ke satti nya to jala tan yu ko tay madda olingalina namni bira namni ila rashu singalcha blog godamtu blogi godamtu la esifikir si ambe kusana mo kabrati ijolle namni kunyate sadsadi barre fadda kijiba barre stegalan blogi tata warra namni kunyate mari jalan sangalchi me mube namni edduni sitti beti mari galchi galchi echa jirani nasike salala kata mari nama namni kun nyaate maammar nyaate ojiraatan dubai ste e bakka barbaade taw jinni ke sa taw sarsadi barre faddaul gala shamarran namni maamma nyaate coupling gola ese fikr si e mu be ana ana maye asuma inda gatina ala salamu alaykum ye mu chan jiran tukune mu be yero ba ye si barre sarti to ziye enemy
poziye yeroy dubaresiti la salsadi warra baresi koy nama kanaratti ijarre kaneyi najati kapsifatu debti wante mahiri mafgachitan mube a minze sati dubachu barbader gislati suranki yene heretta okay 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 ijolle raga ittan qofan barbadaje lamalen namni kun birri kana undan kapalu wallahi ifama gudda jin hidagala mali forikan isra baratu najat namichi simbra ojettu policy da kisimba namera already ganaf rikun warra sadajirtani o malaka kesan ufesa ratini ngenine isinis najati namse follow sin demsera etari sin wa alaikum assalam fatuma sinyatera mohammed fatuma mama sinyatera wa alaikum assalam fatuma mama sinyatera ayyu enyu mal kalta ko charanaf ken me medu badde ayyu betu nas kesa jira oy mahir as kesa jira photo kana kesa jira as kesa jira fatuma busa fatuma busa yami yedi yero kenavi agustino brazo psiti yero fatuma as kesa jira aga network isirre fattuti charano bragen fatuma as kesa jira sura as kesa jira netu pakka jegero ne me koran sara ilali aye ilali eshi mahir dubba jira bona mahir eshi assalamu alaikum dubantse esmana tude bona mahir dubba jira aye aye bona dubba okay bona aye yeni dagama aye eshi durandurse sura hundikenga yu yawnama kana ajini rokanu hattu tawu sasille woni beknu juru biya or market wal barre wante daf jechura sifgale kontu manni kuna kabaru warbadu echu ti an sudani an hiraki yelle jede yo kan min je sati jede wonna to kolle oksu him barbadu dibbadibatti inni qarshi ijolle baye nyatera ijolleni le kan andurale nama lama dufaninatti matani duro shamarran ke sudan anis le jaralle him beku garu suradu makana akka wajin kai wanna argani daf fani ke surana ti min je sati wana kasiyani na dubisani nan yero baye asite wa ta kulkulle saga mube ama bakanya na monto ko tumani amija chirandu surana na sofis na alto kona fitisi alto kona fitisi surana kesa dro ifo basi isakamati surana ani ani kara bitaran kan jiru lamma fa lamma farajo minje lamma fa okay okay ay jolem baye na be ko sirati kanafu yero baye bilbile ke surana bilbile qamalle de ke qarshi jolle kana kenni fi malifa kasnu gota jede yero baye ga fader malifi nusule atnama to kojin sura sura nama to kojin akka tara tara duban naka miuti ka baddu fatuma bona daga majira tifofisi daga ifacha jira dabarenu qabsis kanafu yero baye bilbile raf ke surana malan jada gimashi ka fale rafi gimashi na hafa mubariki ojinis mubarik na dagate rasta amale wagga dala wagga kana bilbile raf mubariki fisle wajin haser mubariki saran fu dana anje eture nammi kun isle bilbile fi ture garu qarshi jolle kana oso hin debisin hafenni jo qarshi jolle kana nyati foaz singapore kan jada muskunas jala jira qarshi isalle nyate jira kono hiriyaki yejechul isalle mubariki naga shede kada tani ture gislati yechul nammi kun garu isa mubariki sigalchuni dande nan ye ergislati gaster gatan ture nammi tibayetera qarshi nama baye nyate jira wante dafi akka hiriyatis akka nama oromo tokotis itidene isera gati bara atumuratu singapore kan jedhu kunis sitti bilbiraatu remuu beergisilaati garuu ati arguu hin dandeenye kan saallee dhiira laanni qarshii ana biratti itti laatee hiriyaa maa hiriyaan jedhe deeme isarraa qarshii baay'ee irraa fudhatee jira isarraafis illee hawwalee fi risiitii qabaa inni sitti erguuf ta'aa jira amma waan kan shamarraniiteef darabeen siif galee
kanafuna mikun nama akasal pati sinyalter ni yo jilate piramidi shetani yo jilate birira qabanna kotta wante goda majila chira tragata tu khalas e anille isa kanalle asu manqara kanan himu fim barbada kanafu hundinu yu inille raga ragate mijeni same kafarra jiru fatuma tokoto kon sividu foto jara tokoto kon sividu fatuma oi ne mai isa kon kolle sa de mimube kaiti gal fatuma namoti do bani of kolle su barbada sura ke sa uba ila mube wol jala ha bayu me iso bole sa kenya kana raya de tumureti gara fatuma ati de barra bole si kenya ka jirutti e hindo minini matamne yu jala kana u namne ambe hu namne nabiratti mallaka sa tilati namne dufe mallaka harka fu iratti tilati u nama heddu tujira nama nyaachun sirrida mize sa ta un sirrida duga dubbachu na kana jira kenya wallahi ani kala ma farra jiru har harka bitati tilam ma farra kan jiru mallaka nyaachu akka gaaritti nyaatee jira kana bichaawu miti warra dhiiraa irraa nama heddu nyaatee ka jala kana barreeffataa jirutu jira anadha miizeedhee dhugaan awwaalu mallaka heddu nyaate namichi haraameechaa jira dhugaa ba'uun miizeen dhufee gartee akka dubbiin kun kijiba hin jenne baga suuraa kana wajjiinuu fidde ganama ammoo natu kaasiedhee mubaarakiin kaasisiise maaliif osoo garteetiin miizee kana wajjiinuu hubaate dhugaa dhufee ragaan ba'u jechuudha amma ka dhufee miizeen obboleessi gartee hiriyyaan ragaatti ba'ee warroonni gartee himatu soba jechuu hin dandeenyu nuti. Kanaafu ati obboleessa kiyya ulfaadhu galatoomi dhugaan si milikini ammallee warri namicha kanarraa himannaa qabdan sadi sadi barreeffadhaa kottaa seena inni dhiiraallee inni shamaraallee kan nuti ragaarra funaanaa jiru nama kana kan garaacha keessa dhaabbate kana kan guyyaa sargii yookaan kasuufa gurraachaan dhaabbatu kana jechuudha. Osoo kaawwan hin ta'in warroonni bira jiran miizeedha obboleeyyan isaati gartee obboleessi obboleessa kuma obboleessa keenyaa kana waliin dhiyaate ee namarraan fuune namarraa fuure haa jedhu inni beeyna hin beeynu haa jedhuufi inni abbaa haqaati abbaa sobaati haa jedhu waan kanarraati ragaa funaanaa jira waan taateef ammas namni kun haga ammaatitti yakkamaadha jenneetiin dhiyeessine shakkamaadha inni shakkamaa isaa ta'u namoonni kaabaa kibbaa dhiyaabaan hanga suudaan irraa ka'e hanga biyya sanyiitittu na nyaatee warra jedhu malee waan gaarii dalagee akka jedhu hin dhageenye jechuudha guyyaa mubaarakii mana kana keessa wal qabnee gaafa namni seeratti dhiyeessadha abbaan namicha bira dalagu gartee foonisa yookaan shortaadha inni dhiyeessee dhurraa dhoorgaatiin turre jechuudha amma ammoo garuu dubbiin jabdutu jira ka sababa isaatiif nama du'eetu jira jedhan. Dhukkubaan gartee mallaqatti kenne kana hundaa ragaara funaanaa jira hundi keessa warri waan irraa qabde lakkoofsa sadi sadi barreeffadha ol dhiyaadha guyyaan keessani itti fufi mube. Ayyee ani waasaappii kiyya irrallee jira sagaleensaa guutuun jechuudha isaa wajjinillee ragaatti ba'uun hin danda'a kan lammaffaa ammoo an suuraan kiyya maayifa asirratti maxxanfame jedhee mubaarikiinis illee qeequu illee mubaarikiinis illee akkasumaaf goote haqii ijoollee birrii. Jaraa nyaatamanii ijoollee shamarranii dubaayin keessa jiraatanus kan biyya biraa jiraatanus haqni jaraa haa ba'u malee suuraa kiyya barbaachisaa ta'anan ammas dabaliiti maxxansi rakkoo hin qabu maaliif haqni ijoollee hin badin an suuraan kiyya asirratti yoo maxxanfame yoo maxxanfamnes ani keessoo kiyya anatu beeka waan ta'eedhaafi rakkoo hin qabu. Obboleessa koo ilaala warri deengadda dhuftanii nu arrabsitan footoo koo biraa kaasi kiyyaan deengadda dhuftanii nu arrabsiti. Suuraa koo biraa kaasette ilaali ilmi namaa kanatti dubbatala haqni shamarranii bahuudhaaf yoo barbaadde gannu deebisaa nu kaa jechuudha ee mube sirriidha akkas ta'uu qaba silas akkas ta'uu qaba maaliifi keessoo nama ati nama tokko ciniintee hin beektu beette biyya ormaa walitti nufide biyya ormaa kana keessatti namni kamiyyuu atis mube miinzenaa ta'e adaraa jettee yoo nakadhatte ijaan wal beekna waan ta'eedhaafi. Sargii tokko irratti wal barbaanna ijoolleen shamarranis dhiirris biyya dubaayin kana keessatti sargii yogguu waamnu hin dhaqna hundi keenya iyyuu achumatti wal baramaa achumatti lakkoofsa warraa fudhatamaa yogguu sana namni tokko wal barumsa keessa. Gandummaa hudduutti siin galee jiru maleedhaa fi akka na rabbashtu malee kun hundi kunis ganda ganda keessaa iyyuu miizee jechuun immoo obboleessa rakkoon qabu jedhe dhugaadha rakkoon qabu nuti nu dhiyeessaa. Nuudhiyeessaa jenne malee hattuudhaan jenne kun hundi ilmi namaa akkasitti yaada warri gandummaadhaan dhuftanii suuraa kiyya biraa kaasi suuraa biraa kaasi jettanu anustaas raayyaa abbaa machaa wajjin yoo suuraan natti ergame nan dhiyeessa abbaa barbaade wajjin nan dhiyeessa yoo barbaadan jechuudha. Ta'uu qaba akkas ta'uu qaba mube ati deemsa kee kana yoomiyyuu taanaan itti fufi nu sappoortis goona waan feeteen illee ta'u waggaa kana yaada ta'uu ta'e sababi namticha kanaan hafati waliin haasofnee jirra. Na dagatteetta taa'a malee waggaa guuteera durii ijoollee ergi biratti. Waan kenni nuuf hin qabnu ka maahiriin foolee godhadha maarqosiin illee reedfoof boonaallee. Poolisii na qabsiisii jedheenin nama kana ila maal natti gootaa jedheen kunoo sagaleensaa jira laa ragaa qabatama wajjin sitti hima deemi na qabsiisi jedha kana jechuun maali dhiyaa birriin hawaalaa kun yeroo hojjetamu keessatti akkuma hundi keessan beektanuu
karamo otomatiniste karamali kun wani walta amanudan idolen shamaranis yero kennetan walta amanudan kanafu amanti sana nyate malnati gota demi nakasach kuno an bijeto ke sanjira bilbila sale qaba kuno adufla nabira dufu an ragawan wanna to kon soradun juru wanna narra dibe dabra fado to kollen juru jochol ugajuru himani wan ba ti bowe utu ganduman utu namni bekinna make sakalti anu silagana ma e satta woli nyade mo satta woli nuge fage nyata me kamale kamali tena wasi intaje to umman nididu wasi te anu thumata ko nagala mu ganduman nagal tenayu isumaluguma anu thuna gala re isumaluguma yo asirratti age fadu mube yo asirratti wa mtela ke ani wasumma ke gaddi sette male birri mu ciyo sani namni kafalu yo gurban ko ni kafali mubarak sette kafal abshir wa to ko sette bada gabona yo muchayon usted si tima temeti na dina gafa tubrisi muchayon mube jette ke sasi base ra muchan kun akani kopale di bat batande ka anu manna fa daga ufan dube ergam mo ummatarati najalla tejirti jere ma qafo jirenye ko dige balle se ani jirenye samballe sa oromumman kana bodde sa ojin an qabo injiru jette najat nan qabsi fa dette qabsi fa kuno lufte yu kuno nan qabali jette allah kuno diba sa afran busala najatul bate tigafatumma mubarakin kabu yojette itigafatumma ngabdu mubarak kuno rafure bakabwe si kafara yojette abada simatu kafara kuno kuno najat kuno kuno ayye kuno mata kenya wasi silagana ma ofra busufan wasi silagana ma ofra busufan ela ku baka bada kabo de maka konyan mube naju Nadi ora misu jistala ay wasi ofra bu seran mabe mube atin kafaltu sabadan in kafaltu birri hum mata gutu sakafalti so hamma namichi an sitti man turya wa male haraka samban namaya de kon rafu da to dibe nan ise kasaba ya male ana kanam to kot na de sila gina min da khabaju dim nan ara kasaba namni sagale ko ya de kon rafu da to dim nan ara kasaba sila namda gejra raman de dufte nan an sadaka on ne ko rakuma dibe on sadaka dan sadaka dan sababan tane fan birri kuma shamba fan katta wallahi mu chamili jete birri kuma dibe sadaka kana donne ko man kana da la di fa makana sen yan baka di fa man sin jere ka akana sen di fa makana sen da ya da kofta denka ya da kofta denka ya da bitaddu nani matin di fa ma gudda si matanjiro amma si matanjiro gale tomi ati amma to kunu cin kamtetta to kofa birrin kan ko wogga to ko birri kuma lama di ba shanje chum birri kuma torba ta mi shanna ba sisi sif ko pesera nan jere je ko le ma fakesa utu ya da fitatin kan da rabatan sila daga birri kuma lama dibashin jacho dabri me birri kuma torba ta mishan biya si fitera najat birri ka si fan kafalere drop wen titimatu re bartani jame ka kase titimatu re si fko pesere de nayron karade de be mashwari wa hadada fite tiketti kuta dabri kuma lama dibashin si baso fin kabuno anjed isi de en ise ise hafe hadada fe ramal de gedda wasinati fratte akas fe guyata ko sura sa tiktok rat gedde senan do fe si kadate obbeletti ko anga fa tena kada tena ises sura chachra kasi hadda dufe ergidje me kasi litti masajira dufe birri ko sababati jollen durba yo wal jalate wal birri kenne din dubba du jette daf dufe maka ko turesse to ko faka ni maka ko turesse me nema me ka tujira na mi ci to ko birri kuma fur di mata ture barte mi kan du ta jirti an dufe dubba denan hakamatu halaf hijrati yo kina tabaka jirati kan jero we nema ke fena da wale giro li birra bawo dufe da wale da wale kasede sawana kasere fe kasere an birri kuma tokko kafala jiru zimme den kafala jiru sabri kuma tokko birri mu caamina minna jara ana wantina gatsin jiru garu ha san barba da zimme den kafala jira hundinu haqqi da barfu lo rabbi tikafala ma wata kuma tana gatsi wan jiru birri kuma tokko sulal fe na tumurtes sira utu ya da kun futatin kasana ba fitar rama le kasa ei modile eshi namni birri raqabda jirtu adala namni birri namni bikam birri raqabda yojala tan torba barre sa namni raqabda nu mamad kana ra torba barre fadda abwan yu tergebe ka fakata nda ogore namni chikuni nema bara fakata la ila to barre fadda namni birri nema kana ra mamad raqabda nu kota barre fadda namni bira barre sina ki jiban namni bira em barre sina tabotu malara gada ya ever namni kuma to ko ba yere de ever dagi fadda be wa alaikum assalam wa rahmatullah mala king king yere de eh yi an malaka raka baje hey
Meka. Maleka wagala marage kumato kutikene kumashan itikene kumashan gisa amer gerge kumasa detame to pia kofana galche kumato kutava ayye shega kaste ibarida da jale animo sitina lukuwa bar biya ruma kisati dam kanseri nuku sada karat indadabe Allahu akbar Allahu akbar nothing good